simaleko beka kiyya jabaa barsiisaa koo dhuguman si qaba ogeessa koo si jiru akkamiinan caba iddoo kamittuu kan of biraa sin namne kiyya kan jedhu kan si malee hin qabne ansiisa koo jedhe yaa safuu si safuu humna jaalala ajaja isaa jalan jira jaalala saatiin na hiite obobbole si malee toomaa garaa na raafta damma fakkeessitee jaalala na obaasta halkan hirrafu si arguuf jarjara guyyaa naaf hin dhiitu tarii dhuftaa jedhee si eega akka carraa si ilaalu ijji koo hin dadhabne mufattullee kan fuula hin banne isa na ilaalee yaada koo hubatu isa rakkina koo ilaalee dhiphatu si malee too mucaa warra leeqaa kokkolfaan fudhattee monnee tiyya seeqaa onneen too si qofaan banama furtuun isaa si eegaa jira dafii naaf kootu barrisaa gammachuu koof kan kolfee taphatu ana ilaalee fuula koorraa kan hubatu maal koo siin jedhu jechi siif hin xiqqaatu situu keessan jirre manni golgolaawe kichuu too qal'oo mul'ii sonsaa gaddaaf gammachuu hundaan sirratti nu obsa yoo kolfitu kolfisirraa tola diina hiyyummaa kootiisitu narraa lola jaalatamaa koo amala ba'eessa beekaa koo gorsaa fi sirreessa bareedaa koo bifa toleessa amala bareedaa koo obsa qabeessa maal siin jedhu maal siif ibsa faaya tiyyatan rabbi naaf kenne dhukattee na seente osoo ani hin beekne wal irraa bareenna akka faaya meetaa kennaa too rabbitu sinaaf kenne tarii sin madaalaa gojjechu kun anuu nan beeka sin dhabu yoomumaa obbira inni akka kee eessa garam jira si qofatu onnee koo irra jira kan silaalee hin nuffine kan si jaaladhee hin jibbine yoomumaa kan narraa hin fagaanne FB koo jedhu kan baay'ee jaaladhu abbaa manaa koo jedhu kan bultii waliin ijaarradhu jechan dhabee kan bakka bu'u qaama koo jedhu kan ittiin socho'u si qofa onnee koorra kan ta'u sin jaaladha maal siif ta'u walaloon koo asumarratti xumuramaa waan na dhaggeeffataniif galatoomaa qopheessituu walaloo kanaa warqiituu kanan qopheesseef Hamza Jaalalatuuf like share subscribe gochuu hin dagatinaa galatoomaan isiniin